Ergaa Phaawulos gara warra Tasalonqeetti erge isa lammaffaa. Gara warra Tasalonqee isa lammaffaa boqonnaa tokko. Phaawulos Silwaanosiif Xiimotewos biraa gara waldaa warra Tasalonqee isa kan Waaqayyo Abbaa fi kan Gooftaa Yesuus Kiristoositti caafame. Waaqayyo Abbaan, Yesuus Kiristoos Gooftaanis ayyaana nagaas isiniif haa kennu. Yaa obboloota koo, yeroo hundumaa waa'ee keessaniif Waaqayyoon galateeffachuun nu irra jira. Amantiin keessan safara malee guddachaa, jaalalli hundumti keessan adda addaan waliif qabdan baay'achaa waan deemuuf galateeffachuun keenya qajeelaadha. Ari'atamuu keessan hundumaatti, rakkina baattan keessattis obsaaf amantii isin qabdaniif nuyi waldoota Waaqayyoo keessatti isiniin of hin jajna. Kana danda'uun keessan immoo firdiin Waaqayyoo qajeelaa ta'uusaa, isin immoo mootummaa Waaqayyoo isa amma dhiphachaafii jirtan kanaaf kan maltan ta'uu keessan in agarsiisa. Waaqayyo wanta isa duratti qajeelaa ta'e in hojjeta erga ta'ee, warra isin rakkisaniif rakkinaan dugdan baasa. Isin warra rakkachaa jirtan immoo gaafa Gooftaan Yesuus ergamoota aangoo isaa wajjin Waaqa irraa mul'atu nuyi wajjin kana jalaa isin hin baasa. Gooftichi ibidda boba'aa wajjin in mul'ata. Gaafas warra Waaqayyoon beekuu hin barbaadin, warra wangeela Gooftaa keenya Yesuusiif hin abboomaminis in adaba. Isaan kun argaa Gooftaa duraa, ulfina aangoo isaa duraas fageeffamanii badiisa bara baraatiin in adabamu. Kunis guyyaa inni qulqulloota isaa keessatti ulfina argachuudhaaf warra isatti amanan hundumaa birattis dinqiitti ilaalamuudhaaf dhufu sanatti raawwatamuuf jira. Isinis isa nuyi isinitti dhugaa baane waan amantaniif warra sanatti hin lakkaa'amtu. Kanaafis Waaqayyo keenya waamicha isaaf warra malan akka isin godhatuuf, gaarummaadhaafis hawwa gaarii hundumaa, hojii amantiis humna isaatiin fiixaan akka baasuuf yeroo hundumaa isiniif in kadhanna. Kanaan maqaan Gooftaa keenya Yesuus isin biratti ulfina in argata. Isinis akka ayyaana Waaqayyo keenyaatii fi akka ayyaana Gooftaa Yesuus Kiristoositti isa biratti ulfina in argattu. Gara warra Tasalonqee isa lammaffaa boqonnaa lama. Ammas obboloota koo, waa'ee dhufa Gooftaa keenyaa Yesuus Kiristoosii fi waa'ee isaa wajjin walitti sassaabamuu keenyaa akka beektaniif waanan isin kadhadhu qaba. Guyyaan Gooftaa ammumayyuu dhufeera kan jedhu wanta Waaqayyo nutti mul'ise himuu keessa dubbiidhaan yookiis caaffataan akka waan nu biraa ba'eetti isa odeeffamuun yaadni keessan dafee hin raafamin, hin naasifaminaas. Waaqayyoon mormanii isa irratti ka'uun utuu hin dhufin, inni hamaan seera malee jiraatus, ilmi badiisaa sun utuu bakkeetti hin baafamin, guyyaan sun hin dhufu. Kanaaf namni tokko karaa kam illee isin hin wallaalchisin. Inni bakkeetti baafamuuf jiru sun ol of qabuudhaan Waaqayyo kan jedhamuun, waanuma namni itti sagaduunis in morma. Ofuma isaatii Waaqayyo ofiin jechuudhaanis mana qulqullummaa Waaqayyoo keessa taa'umsa in dhaabbata. Isa kana utuman isin bira jiruu akkan isinitti hime hin yaadattanii ree? Yeroodhuma isaatti akka inni mul'atuuf ama wanti isa ittisu akka jiru hin beektu. Hamminni inni dhokataan sun kanumaan durayyuu hojii irra jira. Garuu inni amma isa ittisu hamma karaa isaa duraa fudhatamutti hin mul'atu. Kana booddees inni seera malee jiraatu sun hin mul'ata. Yesuus Gooftaan immoo hafuura afaan isaa keessaa ba'uun isa ajjeesa. Mul'inatti deebi'ee dhufuu isaatiinis isan barbadeessa. Inni seera malee jiraatu kunis gochaa seexanaatiin wanta hojii aangoo, milikkitootaa fi dinqii fakkaataniinis hin dhufa. Warri baduuf jiran hundinuu immoo fayyuudhaaf dhugaa jaallatanii fudhachuu waan didaniif gowwoomsaa hamminaa hundumaa isaan irratti hin fida. Kanaafis Waaqayyo wanta dhugaa hin ta'in akka amananiif gochaa nama wallaalchisu isaanitti in erga. Warra jal'inatti gammadanii dhugicha hin amanne hundumaatti akka faradamu hin godha. Obboloota warra Gooftaadhaan jaallatamanii hafuuraan qulqulleeffamuudhaan dhugichattis amanuudhaan akka fayyitaniif Waaqayyo warra jalqabaa godhee waan isin fo'ateef, nuyi waa'ee keessaniif yeroo hundumaa Waaqayyoon galateeffachuun nuuf hin ta'a. Ulfina Gooftaa keenya Yesuus Kiristoos isin akka argattanitti inni karaa wangeelaa isa nuyi isinitti finne kanatti isin waame. Egaa obboloota nana, barsiisa dubbii afaaniitiin yookiis ergaa caaffataatiin nu biraa isinitti darbetti qabamaatii jabaadhaa dhaabadhaa.
Ammas Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos Waaqayyo Abbaan keenyas inni nu jaallate ayyaana isaatiinis jajjabina bara baraa fi abdii gaarii nuuf kenne. Innumtii garaa keessan haa jajjabeessu, hojii gaarii fi dubbii gaarii hundumaattis isin haa cimsu. Gara warra Tasalonqee isa lammaffaa boqonnaa 3. Kanarraa kan hafes obboloota nana, dubbiin Gooftaa dafee iddoo baay'ee ga'ee isin biratti akkuma fudhatames ulfinaan akka fudhatamuuf nuuf kadhadhaa. Nama hundumaatu amane miti. Kanaaf Waaqayyo harka namoota yakkanii fi hamaa godhanii akka nu oolchuufis immoo kadhadhaa. Gooftaan garuu amanamaa dha. Inni isin hin cimsa. Isa hamaa sanas isin irraa in eega. Wanta isinitti himne hundumaa akka raawwattan, raawwachuufis akka jirtan karaa Gooftaa isin amananneerra. Gooftaan garaa keessan gara jaalala Waaqayyo ittiin nama jaallateetti, gara obsa Kiristoos argisiisetti haa qajeelchu. Ammas obboloota nana, isin keessaa nama hojjechuu dhiisee dhibaa'ummaatti jiraatu, nama akka barsiisa isa nu biraa argattaniitti hin jiraannettis hidhata akka hiikkattan maqaa Gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin isinin abboomna. Nuyi yommuu isin bira turre hojjechuu dhiifnee dhibaa'ummaatti hin jiraanne. Isinis fakkeenya keenya duukaa bu'uun hammam barbaachisaa akka ta'e ofii keessanii iyyuu hin beektu. Nama tokkotti illee ba'aa akka hin taanee fi halkaniif guyyaa hojiitti dadhabnee hojjenne malee utuu gatii hin baasiniif nama tokkorraa buddeena illee hin nyaanne. Nu ilaaltanii duukaa akka buutaniif fakkeenya isiniif taane malee ba'aa isinitti ta'uuf iyyuu nuyi karaa dhabne miti. Yommuu isin bira turre iyyuu namni hojii hojjechuu hin barbaanne midhaanis hin nyaatin jennee isin abboomneerra. Amma immoo isin keessaa kaan hojjechuu dhiisanii dhibaa'ummaatti hin jiraatu. Ofii isaaniitii waan tokko illee hin hojjetani. Hojii namaa keessa lixuu isaanii garuu hin dhageenya. Namoota akkasii kana gab jedhanii akka hojjetan, kan isaaniis nyaatanii akka jiraatan maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoosiin in abboomna, in gorsinas. Obboloota nana, isin garuu wanta gaarii gochuutti hin laafinaa. Nama akka ergaa kanaatti dubbii keenyaaf hin abboomamne yaadaan qabadhaa. Akka inni yeella'uttis hidhata isaa ta'uu dhiisaa. Akka obboleessaatti isa gorsaa malee immoo akka diinaatti isa hin ilaalinaa. Gooftaan nagaa ofii isaatii yeroo hundumaa karaa hundumaan nagaa isiniif haa kennu. Gooftaan hunduma keessanii wajjin haa ta'u. Ani Phaawulos nagaa koo kana harka kootiin isiniif nan caafa. Akki ani itti caafus akkuma kana. Milikinni inni ittiin beekamu kun ergaa ani caafe hundumaarra jira. Ayyaanni Gooftaa keenya Yesuus Kiristoos hunduma keessanii wajjin haa ta'u.